Dubartii zamanaa waan jiruun taate hin galleefi maaliif gooyettan? Nu walitti kan nu fidu waaqa lafa nama. Waagwaan qeerroo fi qarree isii boo jaabura akkaras viidiyoo bashannansuuf bohaarsaa qabadhe isin dhufee jira. Warri jalqabaatiif gara chaanaalii subscribe gochuudhaan akkasumas viidiyoo kenna like gochuudhaan yaada muraadoo qabdan comment irra kaasiniin jedha. Irraa badeera zamoonii kana. Inni an badeef tokkoffaa qorumsa maalii kana jira. Na ammallee waan wayii waan sisirreeffataa jira. Maraafuu isinumaaf badee fuulduratti 50,000 ol yoo tarree meebii 60,000 jidduutti ala keessa baanee waan leen dalagna jechaa yaadaa jira. Jira miti wantoota garaagaraa wantoota nu barbaachisan guuttachaa jira beekte. Zamoonii kana viidiyoon kenna daqiiqaa 10 wayii biran taru reactiin kenna. Har'a garuu viidiyoo isin meeshin gootan baay'ee isaatti irraa react qabadhee dhufee jira. Yaa'u kabajamtootaaf jaallatamtoota kiyya waan isin biraa badeef dhiifama. Garuu isin yoo an bade na dagattan argee jira. Viidiyoon keenya still bro, wallah is dead bro. Audience keenya haa kaafnu isin jedha gara viidiyoo keenya. Oseena Oseena manni gabaagaati. Jabu! Jabu React! Bakkelesh Daabaa Jaabuu react kootu kofla kofla. Gowwaa paartii 11 another level. Okay. Dura mar qarshiin tokko mana fincaanii keessa dheeraa bu'e. Okay. Keessa namicha akka jiru. Mana fincaanii keessa seenu jedhee qarshii 10tti dabalee 11 taanaan achi keessa baafadhe seenee. Bro, like hin jiraa miti bakka lammiin paartii gowwaa tana qabate itti fufee jira malee billaa. Qarshii takkitti himan dhiisu. 10 itti dabalee 10 gaafa takkanaa taate fudhadha. Idea bareeda illee. Takkaa jettee wanni seenu. Wow cinqillaati wow wow cinqillaati itti horii soddaa. Jechuun idea itti waa dalagaa maalii kana wow rabbiin si kenneera brother. Takkittiin olee jaabura akti kofla kofla. Dhimaa biyya kan duraanii tokko osoo hin beekta akkam naan jee. Narra dawwalee. Agabdane. Atu. Amma dhugatti silaa adii dhageeffattan kaa. Hin jirtu hin jirtu hin jirtu hin jirtu hin dhageeffattan. Wayi. Ati si jammar yoom kaadhimaa kadhattee yoom heerumtee teetifuu daa'imaa ganaa. Naa. Dubri xiqqoo hin qabdu garuu yaa kaadhimaa godhattee dhiiftee waan private keetii public irra dubbachuun haraam. Haraam yaa haraam. Laa aleek. Abishakar 360 jaabura akti qabla. Music. Taphattan malee hizbi kenna. Kan jedhu ijoolleen tun I know waan takka bichaa isin gaafadhame. Ijoollee Oromoo taatanii Oromiyaa keessa jiraattanii afaan Oromoo akka waan xalaa tallaaltanii jirtanii. Wallaahi billaahi dhugaa isinitti hima jechuudha. Namoonni baay'ee yeroo ammaa kanatti afaan Amaariffarra afaan Oromoo baratu yaada hara beekte. Parsantii 30 wayii afaan Oromoo afaan Amaariffarra kan dubbatamu beekte. As deebitanii jechuun ijoollee Oromoo takka takkaaf dhaamsa kan. Oromoo taatanii warra afaan Oromootiin hin dalan. Warra afaan Oromoo akka waan diinaa akka ajaatiniif fakkaatu. Bro, you fucked up. Wallahi you fucked up. Oromoon ka'u jira. Sirbi Oromoo sirba akka Itoophiyaatti popularii viidiyoon Oromoo akkas. Osoo yeroon sitti hin dhiine afaanuma kan kee guddisi, aadaa kee guddisi. Amaariff akka Itoophiyaa beekamaa la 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 bro. Afaan Oromoo dalagdee akka Itoophiyaa beekamtu ani arbaachi afaan Amaariffaa. Hehe. Di rap jaaburaatu kottume. Yoo facaasaan boqqolloodha kan darbannaan lafa hin bulle. Yoo jaallatan jaarra jaarsaa kan nama irratti hin fuune. Dargaggoo namummaa sobduudha maallaqaan qabdu gorsaadha. Si fuutee guyyaa saditti dalagaatti si ari'atti. Bro gin waraa inni amana amma amani maal amani beeyte maallaqa qabaattee naan I think boota barbaadan fuuta. No maallaqa illee miti. Waraa inni bar abbaa isii akaakuu isiin ta'a bar namni kun. Maraafuu waan naa jaalala. Jaalalli jiraannaan hundi maraa jirti. Yaay yaay qeerrooti. Warra MD Jaaburaatti nama akka isaa kanatti dulloome laalladhu. Okay. Obboleessa kiyya na dhagaye siif himaati. Kaardii qarshanii bitachuudhaaf warra gaafachaa niin fuudhaa hoggaan fi fi itti sammuu sitti dhagahamtu boo geelee na dhaggeeffadhutis. Dhiirtii ammaan tanaa kaardii qarshanii bitachuudhaaf paakeejii itti naqattee dawwaluuf gartee warra gaafachaatti siin fuudhaa siin jette silkiin as garagaltee ati yaa gowwittii abdallitti waan takka hin beektu haa ayyee haa huu hii jechaa oolta. Dhiirtii ammaan tanaa shiita tokko sirraa jijjiiruu hin dandeessu geelee tanumaafuu dhiira ammaan tanaa jala hin deddeeminii. Qoy ati dhiira yoomiti jedhaa. Jechuun ammoo kan nuti tuqu jirta bakka kanatti. Ati dhiira yoomiti billaa aleek. Ati yaa dhiira yoomiti. What the fuck? Ilaal, warra sammuun faataa ilaal, mataan faataa ilaalladhu, warra akka kiyyaa kana dulloomee jechuu fedhe amma akka kiyyaa kana jaaladhu malee dhiira taana. Kabira jiru sana badha garaa nyaate malee akka kiyyaa ilaalaa dheedha. Inni gonniidha qoriixoo ilaalaa jira firaatiin jedhee. Si gurgure mucaani. Garuu dhiira ammaa qeequun hin ta'u. Dhiira ammaa taatee dhiira ammaa qeequun, bro, is not good, man. Turtus Oromiyaa Jaaboo React barata. Maali, maali, maali qabii argaa? Allahu Akbar. Maaltu mana jiran? An barataadhaa wanta kan qabu maal irraa? Usa afaaniin waywaati dhus. Hayyee fidi barataadhaan adii siyaaboo. Maal baratte? Looyin baradhe jechuun barataa seeraati. Jabaattii dubbisu jirta. Qocollotti haa. Maaliif? Hawaasni akka dhabe akka harkatuu fi hattuulee qabeenya nama hattu akka adabaman godhuudhaaf. Anoonni adabama. Akkamitti? Haqaan hojjechuuf kan jette godhuudhaaf hin qophooyin. Akkamitti? Kunoo amma akka firummaadhaa fi nama sodaadhaan akka dabsitu natti himutti hin jirtu. Shugguxii harkaa qabdaa bara. Shugguxii mataa keetii irratti akkasi qaban hin beektu. Haqa hiyyeessaa akka awwaaltuuf nama jaalattuun akkasi sodaachisa yaaddii hin beektu. Dhugaa keeti. Dhugaan qofti gahaa miti, sirriitti of qopheessi. Challenge quunnamu hundaaf jabaattee biyya keetiif haqa hiyyeessaa eeguu barbaadi. Tole, qabi. Dhugaa. Maqaan keenya Haayidar, Haayidar. Wayye, jabaadhu. Taateetis jabaadhu. Lakki, lakki, hojii tana dhiisite biraa jabaadhu. Bro, ammaan kana viidiyoon dalagee kana keessatti dhaamsa guddaa irraa hubata jechuudha. Keessattuu namni hawwii qabdan, hawwii seeraa, warra seeraa, abukaatoo bakka hin jiraa miti, warra waa'uma seeraa kana keessa gara social kana seenuu barbaaddan, tokkoffaa beekuu qabdan akka maatii keetiin siyaasa faraaraan akka shugguxii si qabanii maali si godhan haga nabsi kan kee dhabduu, garuu dhugaa akka hin jallise yoo san amantee itti seeniin kaabinee waa kijibdee garaa guuttattu ati bor. Haji Bilik Jaaboraa xiraa qabbalam jee. Nama si jaalatuuf simannaa gaarii yoo godhuu dadhabde, guutumatti xirree qabbalemii jalaa jee. Xiraa qabbalee mishiin kun amma isinii galteerti. Nama tokko kan si jaalatu yoo kan jaalanne rizqii isin jaaladhu akkanaa qabee dhugaatti. Anin waan takka akkasinitti himu jechuudha, jaalala irratti jechuudha. Yoon akka dhugaan nama jaalattu qabdu, nama biratti yeroo namaa hin gubin. Waan barbaadde hin taphadhu, waan feete hin taphadhu addunyaa kanarratti, garuu namatti hin fayyadamin, namatti hin taphatin, namatti fayyadamtee deemuuf hin deemin. Illee akkasuma namni tokko si fayyadama. Gaafa fayyadamtee dabartee si fayyadaman dammoo ni agarta. Gubaa maal akka ta'e. Laaliik. English abbaa shittoo. Ladies and gentlemen, this is Abba Shitto. Okay. And we are here to celebrate. What is very, very, very? Nation and nationality. Okay. National Bank. No. Shit. Shit, jedha. Nyatamation. እንደ buleen National asiisu. and nationality. Nation and nationality. Nation and nationality. Okay. The people of Ethiopia. To show love. And one love. Okay. Okay ka jedhu koo yaadeen guyyaa sabaa sablammootaa kana gaafan biyya jiru tokko gaafa hojii Jigjigarra kabajamee, gaafa hojii eessatti akka kabajame hin beeku, gin qawwixii ture, qawwixii ture. Amma nama beeku sabaa sablammooti jiru jedhaan, billaa aleeka. Is the next, bro. Bakka rakkoon qabu bani adam itti guuttadha. Nu galeera. And we are here Nu to galeera. celebrate jechuudha. Nu galeera. Baay'ee isin galateeffa. Ingiliffi kenna, by the way. By the way, when Faranji hearing my English, they are coming to the Weraru. Yeah. Breakdown. Breakdown. Wallagga deemna gaabbo. Maaloodha, Wallagga deemna gaa. Okay. Maaloodhaa? Maaloodha. Wallagga deemna, boy. This guy can speak like jira miti. Accentii maraa gochuu danda'a abbaa shitoo. Talentii qaba malee jajjaba. Insuraatti? Insuraatu gaa? Maaloodhaa? Maaloo? Maal? Maaloo, amma kan dhufnee asitti walitti qabamnee osoo jirruufi ayyaana sabaaf sablammootaa kabajuudhaaf jechuudha. Dhugaa Waaqayyoon isin nuu gammade. Maali? Dhugaa hin ta'u. Inna akkasii hedduu natti toleera dhugaa. Gara bakka jira qaba. Ayyaanni kuni kan kabajamaatu jiru. Oo, baganaaf kaate, maaloo maali? Maali? Natti ulfaateem. Ah, dirbachuu natti ulfaate, maaloo maa inni yaa. Shittoo is a talent, bro, like nama jira miti, legendidha abbaa shittoo, nama jajjabaadha. Mucaa kana ammoo bakka hagana olitti arguuf deemna malee. Abbaa shittoo. 4K Jaaboo react nagaya. Gaafa san rakkattee kaardii liqeeffattee kafaluu jibbiinsaaf siimii darbite akkami? ያኔ ተቸግረሽ ካርድ የተበደርሽው ላለመክፈል ብለሽ ሲምሽን የጣልሽው ደህና ነሽ? እንዴት ነሽ? Qaama kee dhiqadhu jennee si kadhannaan jummanni yoom ga'e jettee tan dhiqanne akkami? ገላሽን ታጠቢ እባክሽ ስንልሽ መቼው ደረሰ ብለሽ አልታጠብሽው ደህና ነሽ? እንዴት ነሽ? ደህና ነሽ? Yeah, but Commentiin hin jiru jira kanarratti. Let's we move. Obbo Shime. Obbo Shime. Maali gizeen si hamu mana jalaa usta? Amma maqaan kiyya tokko iyyuu maqaa biraa natti fakkaata gaaf gaaf. Isin barbaadeetiin ture. Maaliifi? Gaaffiiwwan tokko tokko si gaafachuu hin ture. Artistoota keessaa eenyu jaalattame? Goota keenya qaalii Hacaaluu Hundeessaa. Sabboonaa Tafarraa'oo. Maal akka ta'e hin beeknu. Hayi, Shime, muuziqaan dhaggeeffattu isaa akkamitti sabboonaa hoo hin beekne? Maal hojjetee bu'aa maalii fide? Sirboota baay'ee nuuf gumaache. Sabboonaan kun maal fakkaata? Dheeraadha moo gabaabaadha? Akka isin aangoo keessan malee waan biraan beektan jechuudha. Maal jechaadha? Kan dhiisaa, mee isin akkamitti karaa aangootti dhuftan? Duriyyummaadhaan, fakkeessuudhaan. Mootummaa haala akkamiitiin hojjechaa jirta? Sobduu, faayidaa uummata keenyaa gurguraa, sabboonaan fakkeessaa warra jiraachuu barbaadan. Maaliif garuu? Kabaja dhuunfaatiif. Obbo Shimeen aangoon fadhuu gallakkisuuf deemaa inni jaamu dhugaadha? Olola sobaa fi dharaati. Yoom gallakkisuuf duuba? Waggaa 150n booda. Ammoo. Hin ta'u. Hin ta'u. Nagaataa waan wajjin turteef guddaa galatoo. Guddaa galatoomi. Bro, mucaa diqaa kanaa wayi argaa abbaa kana fuudhanii dabarsan, billaa alee. Of eeggachaa dalaga garuu gobaziidha, wallaahi billaa. Of eeggachaa dalaga. Inni dalagaa of eeggachaa dalaga maraafuu waan biyya jirtuuf. O82 Jawa react. Ani jaalallee kiyyaa manaan bitaafi, makiinaan bitaafi, akkasuma iPhoneiis niin bitaafi, makeupiis niin bitaafi. Maallaqa illee harkan niin kennaaf. Isummaan kalee lameen baastee haa gurgurtu malee. Inna qabrii keessaa fuudhee waan kana maraa godhaaf hin jettu ree, maal goota baachee duuteerti hartak. Sharti bocaa biraatti kottu malee. What is Yoni Manya? No. Oh, he tried it. Oh, he tried it. Oh! Go, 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 go. Nasrallah Jaabu react. Jiiqonni dhiira miskiinatti hin heerumnu, hin jaalannu hajataniif, obboleessa kan kee miskiinicha san isaaf haala yaaddee, isatti eenyu heerumaa, isatti eenyu chiikii godhataa, isaaf yaaduu qabdaa. Hey, gangster amma bakka hin jiran sigma boy. Boom. Dhuftan. Bro, jarri waan wayii dabarsitee waan wayii harka qabattee irraa nama gorsiti isin. Osoo waa harkatti qabat. Waan xiqqaa agarre zim jettanii lafa lafu. It's not good. Yeah, it's not good. Dhiisaa malee akkana. Bakka an jiraa miti giddinaa sigma bakka. Wanni akkana akkana. Ebele akkana akkana. Ara dhiisaa malee, a'uuzu billah. Nama nama maallaqa qabu waa'ee maallaqa haasawa. Ana Ibrahim Jaaboo react. ሁላችሁም መጀመሪያ ነቢያችን ላይ ሰለዋት። ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም። አንተ ሰውዬ ስለ ነቢያችን ማውራት ነው የምትፈልገው? አልችልም። ምን እንደሆነ ታውቃለህ? አታውቅማ፣ አታውቅም። ጠይቅ፣ ይነገርሃል። ጠይቅ፣ ይነገርሃል። Goddamn shit ጋል bullshit። አንተ ደግሞ ስማ፣ የማትረባ ማለት ነው። ገና ሚሊዮን አይደለም የወረደ፣ አንተ ራሱ እንደ ቁሽቁሽቁሻ ነው ማለት ነው። የማትረባ ግልግል። ረሃቤ ያደከመኝ በታጠፈ አንጀቴ፣ እውቀት ፈለግኩ እንጂ ዛኢር ንማጀቴ መች ሞላልኝና። Yaa, asirratti yoo dubbate dhugaa jechuudha. Musliimii kamiyyuu jechuudha. Hanga fedhe waan barbaade haa ta'u, hanga fedhe waan fedhe haa dalagu. Garuu gaafa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inni dhufan dhugumatti qoosi hin jiru. Agarte namichoo malaaxaa tasaatiif rifeensa bobaa jalaa kaatee matarra dhaabbatu. Unkaan isaa miti, warroottan addunyaa kanaa guutuun hundi maqaa Nabiyullaahi kennaa alayhi salaatu wassalaam hin xureessine jedhanii xureessuu dadhaban. Hantuuti du'aaf kaate funyaan adurree dura taphattee jedhanii miti, akkas. Nabiyyi keenya irratti salawaata buusaa, warri musliimaa. Mee Abdul Jaabu react. Obboleeyyan kun hundi zamanaa waan jiruun taate hin galleefi. Maaliif goo jettan? Friendiin isaanii go'amuu maallaqa gaafattee nama baasaniifi. Garuu hiriyummaan isaanii maallaqa gaafatteen hin qabnu jedhanii sabira deebisaniifi. Maaliif ta'uu danda'e? Miila keessi dhungadha ummi ani. Boo, wallahi mucaan xiqqaan. Amma akkana akkana jedhee obboleessa kiyyaa dubartii haali jedhu kanar warra akkana akkana godhatee dowwee jedhu kanar mucaa xiqqaa kanatti wallaahi waan dansaa dubbate, waan dansaa. Wallaahi billa, mucaan xiqqaan xiqqaan isin argaa jirtan kuni warra dubartiin akkana sigma manaaniif godhu deemtan sun naa dhiisaa malee, bullshit goddamn shitii banan san ifimatti deebisaa, bullshit goddamn shitii san dhiisaa, akka mucaa xiqqaa kanatti waan gaarii hojjedhaa. Waan dansa dansa laa aleek dhaloota qubee jechuudha. Gartee gariin bara of hin beektu dhaabbatteetuma of marrabsiti. Sin qabaaf jiraadha yaa Allah jaaburaa akti waa'ee dhalaa. Paartii waan waa'ee dhalaa ammaa dirree dhawaa biyya jaalalaa. Uffanni isaanii isaan bira dabree bar nama darara Huccuu hahaphiidhaan deeman bar kararra Wanni isiin dibattu maqaan isaa paawdara Fuula if addeessisee kunoo akka daaraa Dhalaa hundan baanu takka takkaa bara Dhalaan zabana ammaa hundi isii jinnii Takkumaa fi lamaa taniin arke ani Dhalaan nagahee qabdu habbaa laman caalani Gurraattumaan beeka an yeroo duraanii Fuulli isii diimaa yoon if agartanii Miila isii laaltu way gurraachomminnini Kilara kilaraa miilaa fi fuullini. Kilara kilara fuula kilara kilara kilarri maali bira kilara kilara. Hadaraa atii qur'aana hin beeyne atii sunnaa nabi Muhammad hin beeyne akka duniya irraa hin deemne. Maal jette? Atii qur'aana bantee hin dubbifne atii qur'aana hiikkaa isaa hin beeyne duniya irraa akka hin deemne sii dhaama ani guyyaa har'aa kana. Achi booda yoo zamana dheeraan dura dabree beeka. Ka namni Qur'aana qara'ee fiqhii Islaamaa qara'ee jaarraalee kudha meeqa duniyaa tana guutuu bulche jaarraa saniin dura dabree beeka. Jaarraa saniin nurra dabre jaarraa barakaa qabu. Har'allee inni dhabamuudhaan duniyaan fashalte. Inni dhabamuudhaan duniyaan biyya lolaa taate, biyya beelaa taate, biyya dhukkubaa taate, biyya jibbannaa taate, biyya wal abaaruu taate, biyya wal gatuu taate. Ilmi sanii duniyarraa fuudhamee beeka. Hongoon biyya mudatte kanaa beeke gajallatu hubadhu. Wallaahi baabaa keenya amiin shamiin roobitee duraanuu dhaamsa jecha waa dabarsaa bara. Wallaahi dhugaadha malee. Maraafuu rabbi nu haa qajeelchu wallaahi nu mara. Inshaallah. Ana Ibrahim Jaabur React. Dabdabee Minnesota ka deemu ka jarjaru ka jarjaru New York New York New York. Eessa dhaabbatee hoo? Aya Paaris deemtaa deemu kottee ka jarjaru ka jarjaru dabi dabi heeroo ka jarjaru hoofi pileeni Minnesota moo'isa New York ka jarjaru ka jarjaru ka jarjaru. Billah alayka. Dubasun Minnesota deemtaa ka jarjaru ka jarjaru. Bro pileenillee akka baasii taraa ka jarjaru irdaatti taasani. Kobbee 75 Jaabur React qabattoo ilaali. Maasha Allah tabaarakallah keekii muruu jiranii romantic ilaallaa qoy. Okay. Fuudhee quba. Eeywa. Oh. La ilaha ilaha illallah. Qabattoo jiru. Wayyoo garaa kee leesh yaa abbaa giddi. شو هذا يا بني آدم هو بدك فولة من كيك هو بموتت هو شيلتو تيشو بطريقة حركة البنت بكل كتير. Bin saadam buraa illeen bakka fixxee bar nama lafarraa. Qoy amma saadamii kana viidiyoon ala interview isinii fida qoy ammaan kana. Yoo yookiin jaawuraati kootu waat. Na bira hin darbinaa na bira dhaabbadha. Waaqayyo si haa eebbisu obboleettii koo. Na bira hin darbinaa na bira dhaabbadha. Na bira hin darbinaa na bira dhaabbadha. Maal si gargaara obboleessa koo? Na bira dhaabadhaan jennee si bira dhaabachaa jira. Laatee jira bira dhaabbadha bira hin darbinaa jennaan inni qaxxee duuba bira dhaabbate. Maali ati sammuu galabbattee addaa bira. Meeshaan tokko cabnaan meeshaan sun tasumaa fayyuu hin danda'u. Kana naasa'u waa'ee meeshaa miti. Sobde naan hin jedhinaa malee dhiirri hundumaa tokko osoo hin jedhiniin dura ija kee malee luka kee hin banini. Ee naa galeera malee amma kun. አስተማማኝ መከላከያ አለን እኛ። Jooraayi sababa ko yaa mucaa diqqaa billaa aleeka. Waaqni nagaa, lafti nagaa, waaqa lafa jidduutti namni nagaa, waaqa lafa jidduutti namni nagaa. Nuti kan walitti nu fidu kana qofaa. Nu walitti kan nu fidu waaqa lafa nama. Jarri waan takka yoo bu'a qabdu malee amiinii malee amiinii amiinii haa dhageettu malee. Harreetti ol ba'ee qasalleessa aragee dhuguu inum dandeessa. Atuu gadi dhuftaa laga baatutti ammaan si caccabsaa na karaatutti. Harka kee shibaa saleessa keessa afaanii hin balti inum dandeessa. keessa. Haadha baay'anaa gadi waamanii irratti cicitee dhume shaamanii. Maalee maalee jedhee agariini qosi kee dursa ofirraa xayyari. Yoo dubarra laalanii irratti cicitee dhume shaamanii. Irratti gubatee dhume boottini. Ara guutuu isaa isa harka dhaname, guutuu isaa bakka irraa argadhu beektan, please naaf hima, dhaqee isinii fida. Guutuu isaa waliin react irra goona. Yoo kabajamtoota jaallattoota maatii Jaawwaraa akka viidiyoon keenya bashannansiisoo barsiisuun dhadhaa kana fakkaataa akkuma beekamu amma isinii deebi'ee jira. Torbaanitti Sanbata guddaa fi Kamisa viidiyoo keenya gadhiifna. Jidduutti illee guyyaa firii taane viidiyoo keenya gadhiisin jedha. Waan ajaa'ibaan isinii dhufu ta'a dhiyootti, nagaan naa ta'a.